Nuun sukuunaa, nuun tanwiinaa haalli isaa afuri. Nuun sukuunaa nuun zaahiraan jiru ka fathaan qabne, ka kasraan qabne, ka dammaan qabne. Nuunuma kana ta'e fataan qabu, kasraan qabu, dammaan qabu. Maal qaba? Sukuuna yeroo xiqqoo takka qaba waan akkanaa takka. Nuun tanwiinaa guusiin ja'an nuun zaahira kanaan hin arkamne. Ka fathaateenii fi kasrateynii fi dammateynii irraa arkamu jechuudha. Bakkaanii fi jechi dubbatametti bakka kalimaan takka dubbatamtetti ha arkamu jechuudha. Nuun tanwiinaa jechuun. Isaan lamaan kun nuun lamaan kuni haala afur qaba. Bakka maqaan dubbatamu bakka jechi dubbatamutti ni argama. Lubadan, lubadaa, qasamun, qasam. Fakkeenyaaf bakka kana gubbattis ni argama. Kabadin, kabad bakka kanattis ni argama. Kufuwan, kufuwaa, kufuwan ahad jechuudhaaf hamzaa boodaan dhufa. Izhaar ammasitti fakkeenyaaf sananiif. Haala afur qaba. Haalli afran inni qabu asirratti haa kitaaba irratti haa warri jiru takka iqlaab. Baa huruful iqlaab, huruful idghaam, huruful izhaar. Haala afur qaba. Yoo baa bira dhaqe nuun sukunaa saniif nuun tanwiinaa san iqlaabata. Baada nuun sukunaa yookaan baada nuun tanwiinaati yoonii fi baan dhufe masalaniif min ba'd akka jechuudha. Kanama akkanatti min ba'd jiru. Fakkeenyaaf ba'd baada nuun sukunaa baa miim xiqqaa tokko arma neexaa jechuudha. Iqlaabata garagalchite jijjiirte haayye yoonii fi baada nuun sukunaa yookaan baada miim baada nuun sukunaa yookaan baada nuun tanwiinaati jarri jaan kun dhufe hurufni idghaamaa huruful idghaam jaha yaa ra laam miim waaw nuun jarahan yarmaluun jechuun walitti sii qaba. Haya iqlaan idgham ta idgham maal gunnaa fi bilaa gunnaa jira san agartan baratanii turtan. Hayyee huruful izhaar yoo jara ja'an huruful halqiyyaa kana biraan dhufe hoo baada nun sukunaatii fi nun tanwiinaatii jarri ja'an kun yoo dhufe hoo izhaarul halqiyyi jedhama. Hamzaa takka haa lama ayin sadii haa afur ghayin shan haa ja'a huruful izhaar hurufa izhaaraa jedhaniin. Baan takka an iqlaabni takka idghaamni jaha izhaarri jaha walirratti 13 ta'a. Qubeen hurufa hijaa'aa meeqa? 28. 28 irraa 13 gufuute 15tu hafe. 15n hafe hurufa ikhfaa jedhama. Huruful ikhfaa. Kunoo. Yarmaluuna jechuun wali sii qaba idghaam. Izhaara immoo akhii haaka cilman haadahu khayru khaasir jechuun wali sii qaba. Huruful ikhfaa صف ذا ثناء كم جاد شخص قد سما ضم طيبا زد في تقى ضع ظالما jechuun wali sii qaba. Haalli nuuni suknaa tanwiinaa wajjinii afuritti baatii hadaraan dagatinii qullachuutu jira waa jahaan duratti hamzaarraa jammarii hamma kaa gayutti hamzaarraa guu eegaltu jalqaba laagaa hamzaarraa eegaltu hamma kaa gayutti ilaadhuma laagaatti haala dhumti laagaadha kan irraa boodaa jammara laagaa hamzaa fi haa walakkaa laagaa aynii fi haa dhuma laagaa ghaynii fi haa jara jahan kana. Mul'achuutu jira waa jahaan duratti hamzaarraa jammarii hamma kaa gayutti. Hunnaan hafnaan baddee waa afuriin dura yoo lakkaahuu feete yuuminuu si jira yaa miim waaw nuun huruufa idghaam maal gunnaa. Gunnaan malee taati laamii firaa biratti bareechii eeggadhu yoo dhiifteen fokkotti eeggadhu bareechii yoo dhiifteen fokkotti idghaam bilaa gunnaa laamii firaa inni bakka lama qaba akka lama qaba. Hayyee miim taasisii dhoysii hoggaa baahin dura laakiin hin dagatin gunnaan achi jira iqlaaba. 15n hafee biratti dhoyfama gunnaanis hin hafuu achitti argama kunolaan kan hurufa ikhfaadhaa 15 jechuudha. Hayyee asitti barnoonni itti aanu huruful qalqala hurufa qalqalaa hurufa qub jedhu qut qut qaaf xaa baa jiim daal jara haga kanas qabadhu sammuu irratti hafazii jechuudha. Jara amma kana sammuu irratti qabachuun isinirra jiraata. Akkas inshaallah jabaadhu. Maashaallah, Rabbi isinirraa haa.